Nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessanii wajjin ta'u. Yeroo kanaaf sa'aatii kana yeroo sagalee Waaqayyoo wajjin qoodannudha. Isa dura faarfannaa gabaabaatti dhageenye gara sagalichaa dhannaa. Kanaaf seenuu dandeessu sagalee Waaqayyoo irraati eebba argachuu hin dandeessu. Sagalee Waaqayyoo nama hundumtuu eebbifamuudhaaf waamameera. Waaqayyoof galanna ta'u, Waaqayyoo lafa isin jirtanitti sana eebbisu. Faarfannaa gabaabaatti dhageenye gara sagalichaa dhanna. Gooftaa Yesuus Kiristoosiin nagaa isiniin jenna. Waaqayyo isin haa eebbisu. Warri galtanii baga nagaan dhuftan. Waaqayyo isin haa eebbisu. Biyyaarraa sagalee Waaqayyoo waliin kan hirmaannu irratti
waaqayyo kanatti dubbatu kadhannee gara sagalee waaqayyoo dhannaa walumaan kadhannaa waaqayyo kanatti dubbatuutiif gooftaa galanii fulfinni guddaan bara baraan siif haa ta'u. Ameen. Jaalala guddaadhaaf barcumaa dhugaadhaan gara keetti ilma kee tokkicha nuu kennuudhaan nu hawwattee kanaaf si galateeffanna waaqarratti lafarratti ulfaadhu. Ameen. Yaa waaqayyo gooftaa waamichatti nuuf goote waamicha kabajamaadha. Kanaaf si eebbisna ulfinni guddinni siif haa ta'u. Ameen. Aniitii fi obbolaan koo yeroo kanaaf sa'aatii kana sirraa dhaguu barbaanna hafuura keetiin nu barsiisi. Ameen. Garummaan keetiif amanamummaan kee bal'inaan guddinaadhaan gara jireenya keenyaa akka dhufuuf si gaafanna. Bara hamaa kana keessa kan ittiin dabarfachuu dandeenyu, haala hamaa keessa kan ittiin bahuu dandeenyu dubbiin sagalee keetiin nu gonfi. Ameen. Keessi keenyaa dubbii sagalee keetiin kan qabame haa ta'u. Ameen. Wanni gara biraan laphee keenya, wanni gara biraan hafuura keenya hin qabin. Ameen. Dhugaan dubbii kee duwwaan keessa keenyaa qabu. Ameen. Warra of qabdan ta'a sagaleen kee akka jedhu warri of qaban warra sagalee kee of keessaa qabanidha. Ameen. Akkuma arganitti waanuma arganirraa warri sagalee kee of keessaa qaban hin hirmaatan. Ameen. Maqaa Yesuus Kiristoos hirmaattuu dubbii kee hirmaattuu dhugaa kee duwwaa nu godhi. Ameen. Gooftaa sii kadhannaa kanuma keessa baanee qulqulluu ta'u hundumaaf hirmaattuu dhugaa dubbii kee duwwaa isaan godhi. Ameen. Waan gara biraarra waan adda biraarra akka isaan hin soranneef waan adda biraarra waan gara biraarra akka isaan hin hirmaanneef maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoos hirmaattuu dubbii kee hirmaattuu dhugaa kee isaan godhi. Ameen. Yaa Waaqayyo warra waannota gargar baasanii warra gaarummaa keef manummaa kee adda baasanii dhandhamanii afuura ittiin dhandhamanii haala waanta baricha keessa jiru ittiin ilaaluu dandeenyu dubbii sagalee kee keessa dabarfadhuuti dubbii kee sagalee kee kana keessaan darbiiti keessa namummaa keenya keessatti sitti maxxannee sitti qabamne kan ittiin jiraachuu dandeenyu dubbii kee wajjiniini humna kee nuuf kaa'e. Ameen. Jaalalli kee raawwatamu. Ergaan seexanaa macaafurri hamaan inni gaarii hundumatti diina ta'u immoo maqaa Yesuus Kiristoosiin aangoo keetiin kan qabame haa ta'u. Obboloonni koo galanii dubbii kee dhaga'uudhaaf warra jiran warra isaan jeequ waan qalbii isaanii asiitii fi achi raabsu waan oliitii fi gadi isaan qalbii isaanii jeequ hundumtu maqaa Kiristoosiin irraa kan qabame haa ta'u. Iddoo kanatti surraa keetiif. Simboo keetiin calaqqisa ofii keetiin argamuu keetiin hojjechuu keetiin dabarfachuu keetiin dhaloota hundumaa bukkee ga'e. Ameen. Galata isaa ulfina isaa fudhadhu. Ameen. Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoosii jedhitee. Ameen. Ameen. Waasaa eebbisu. Warra galtanis waaqoo isaa eebbisu. Ayyaanni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Feesbuukii irratti warra jirtan rakkoo iyyuu qabu. Warri feesbuukii irra sin jirre yuutiyuub akkaawuntii bananne irra wanta ta'eef akkaawuntii masfiin bulii jedhu deebitanii ilaaluu dandeessu jechuudha. Waan tokko tokko achirratti maxxansaa jirra. Isa feesbuukii irra achirras ilaaluu dandeessu. Waaqoo isin eebbisu. Karaa feesbuukii akka achirras baakaappiidhaan jira wanta ta'eef yuutiyuubii irras hordofuu dandeessu. Masfiin buleettanii yuutiyuubii keessa galteenna nargattachuu waaqoo isin eebbisu warra seentan hundumti keessan eebbifamaa sagalee waaqayyoo guyyaarraa waliijjiin kan ilaallu seera ba'uu boqonnaa 20 lakkoofsa 1 hanga 9 waliijjiin ilaalla waaqayyoo dubbii kanatti fufee jiru hundumaa hin dubbateedha. Inni ani Waaqayyo gooftaa kee isa mana garbummaa biyya Gibxii keessaa si baaseedha. Waaqayyolii kan biraa tokkollee ana bukkeetti hin qabaatin. Bifa qiraxamee fakkeenya wanta ol waaqarra jiru gadi lafarra jiru yookiis bishaan keessa lafa jala jiru. Hin tolfatin. Ati bifa fakkeenyaa kanaaf hin sagadin isaafis hin hojjetin. Ani Waaqayyo gooftaan kee Waaqayyo hinaafaadha. Cubbuu abbootaa immoo hamma dhaloota 3 hamma dhaloota 4 harka ijoollee warra na jibban keessaa nan barbaada. Dhaloota warra na jaallatan abboommii koo eeganiitti garuu kumaatama isaaniitti gaarummaa koo nan agarsiisa. Ani Waaqayyo nama akkasumaan maqaa koo dha'uu utuu hin adabin waan hin dhiibneef ati maqaa koo maqaa Waaqayyo gooftaa keetii akkasumaan
Nain. Guyyaa sanbataa qulqullinatti eeggadhu. Eeguudhaaf yaadadhu. Guyyaa ja'a hojii kee hojjedhu. Jiruu keessa hundumaa godhadhu. Guyyaa inni torbaffaa garuu sanbata anaaf Waaqayyo gooftaan kee eegamudha. Ati ilma kee, ilmi kee, intalli kee, hojjetaan kee, hojjettuun kee, horiin qe'ee kee, galaan kellaa kee keessa jirus isatti hojii tokko illee hin hojjetin. Ani Waaqayyo Waaqa guyyaa ja'a keessatti bantii Waaqaaf lafa galaana wanta isaan keessa jiru hundumaas uume guyyaa torbaffaatti nan boqodhe. Kanaaf ani Waaqayyo guyyaa sanbataa nan eebbise na qulleesseedha. Biyyaan Waaqayyo gooftaa kee siif kennu keessaa bara dheeraa akka jiraattuuf abbaa kee haadha kee ulfina kenneedha. Lakkoofsa 13 amma 16 yoo dubbifnes hin ajjeesin, hin hatin, namarratti sobaan dhugaa hin bahinedha. Sagalee Waaqayyoo kun gaara Siinaarratti ergaan kun gara Musee dhufe. Siinaarratti ergisaan biyya Gibsi keessaa ba'anii Waaqayyoo saba Israa'eliif seera kenneef seerri kun karaa Musee gara isaaniitti dhufe. Abboommi kurnan warra jedhan. Isarratti Waaqayyo dubbii kanatti fufee jiru hundumaa hin dubbate. Ani Waaqayyo gooftaan keessa mana biyya Gibxii keessa kan si baase dhee dubbata. Waaqayyo saba isaa garbummaa cubbuu keessaa baase. Garbummaa Misir keessaa baase isaaniin immoo. Garbummaa biyya Misir jiru yookiin biyya Ijibt jedhaman galfaadhaan yookiin biyya Gibxi keessa jiru keessaa isaan baase. Waaqayyo garbummaa baasee garuu akkasumas gad hin dhiibne kan isaa godhachuuf jedheeti Waaqayyo. Waaqayyo kakuu Abrahaamiif, kakuu Yisaaqiif, kakuu Yaaqoobiif kakate waan yaadateef Waaqayyo isaaniin biyya Gibxi keessaa isaan waame. Waggaa 430 achi keessa turanii ba'an. Garbummaa keessa turan. Akka isaanii achi keessaa baasummaa Waaqayyo karaa raajii Musee biyya sanaa baase. Museetti fayyadamee Waaqayyo harka Faraon jalaa, harka isaan cunqursaa ture, harka isaan dhiphisaa ture, harka isaanitti jabaate. Umurii baay'ee, waggaa baay'ee kan isaan bitee bare harka garbummaa cubbuudhaan, harka garbummaa keessaa Waaqayyo isaan baase. Isaa garuu egaa gooftaa Waaqayyo achi yeroo isaan baaseeru maal jedhee isaanitti dubbate Waaqayyo olii kan biraa tokkollee ana bukkeetti hin qabaatinaa jedhe. Jalqabuma jalqaba yeroo seera kenne Waaqayyo maal godhe Waaqayyo olii biraa ana bukkeetti hin qabaatinaa jedhe. Ana duwwaatu Waaqayyoodha jedhe. Waaqa biraa waaqessinaa jedhe. Waan isin waaqessitani Waaqa lama miti, Waaqa sadii miti, Waaqa afur miti, Waaqa tokkicha jedhe. Ana bukkeetti waan adda biraa waaqessinaa jedhe. Jalqabni seera Waaqayyoo maaliin eegalee ana bukkeetti Waaqa adda biraa waaqessinaa jedhe. Waaqayyoo ana duwwaadha jedhe. Bifa adda biraallee hin tolfatinaa jedhe. Fakkeenya biraallee hin tolfatinaa jedhe. Lafa jalas kan jiru, lafa keessas kan jiru, lafa gadis kan jiru, bishaan keessa kan jiru, milikkita garaa garaas wanni hin ta'inaa jedhe. Mallattoo garaa garaas. Maaliif Waaqayyo kee jira? Waaqayyo maal qabaa? Amala maalii qabaa? Waaqni keessan jedhee Waaqa inaafaadha. Waaqayyo maali? Waaqa inaafaa wanta ta'eefi akka waan adda biraa waaqessinu hin fedhu. Waaqayyo nuti waaqessinu waan biraa akka waaqessinu Waaqayyo hin fedhu. Jalqabuma abboommi inni jalqabamaa inni Waaqayyoon waaqessu jechuudha. Waaqayyo bukkeetti
waaqa biraa hin barbaadu waaqayyo. Maaliifi waaqa hinaafaa waanta ta'eef. Sagaleen kun har'as hin jijjiiramu. Waaqni keenya waaqa hinaafaa waanta ta'eef isa bukkeetti waan adda biraa akka waaqeffamu waaqayyo hin barbaadu. Kan waaqeffamu kakuu moofaa keessattis kakuu haaraa keessattis waaqa tokkicha duwwaadha. Waaqayyo duwwaadha. Maaliif waaqayyo waaqa hinaafaadha. Waaqayyo waaqa hinaafaa ta'e maaliin mirkaneessa sagalee kana keessatti dubbata. Ani waaqayyo gooftaan kee waaqayyo hinaafaadha. Cubbuu abbootaa amma dhaloota sadii amma furiitti amma dhaloota furiittis harka ijoollee warra na jibban keessaa nan barbaadaa'edha. Harka ijoollee warra na jibban keessaa cubbuu abbootaa amma dhaloota sadiitti amma dhaloota furiitti. Yoo xinnaate amma dhaloota sadiitti yoo baay'ate amma dhaloota furiitti nan barbaadaa'edha. Maaliif waaqayyo waaqa hinaafaa waanta ta'eef. Garuu karaa biraan kanarraan faallaa kan ta'e dhaloota warra na jaallatan garuu jedha. Dhaloota warra na jaallatan abboommi koo eeganii garuu kumaatama isaaniitti gaarummaa koo nan agarsiisan. Gaarummaa waaqayyo. Dhaloota warra waaqayyoon jaallatanii abboommi waaqayyo warra eegan kumaatama isaaniin maayi nan agarsiisadhe? Arjummaa koo nan agarsiisadhe. Gaarummaa koo nan agarsiisadhe. Maaliif waaqayyo waaqa hinaafaa waanta ta'eef. Waaqayyo waaqa hinaafaa waanta ta'eef warra na jibban jedha. Cubbuu abbootaa ijoollee irratti yoo xinnaateef amma dhaloota sadiitti yoo baay'ateef amma dhaloota afuritti isaanirraa nan barbaada. Garuu warra na jaallatan jedha. Warra abboommii koo eegan immoo amma kumaatama isaaniitti gaarummaa koo nan agarsiisadha. Maaliif kun sababni isaa waaqayyo waaqni kee waaqa hinaafaadha jechuudha. Kun maaliif waaqayyo waaqa hinaafuudha. Isa bukkeetti akka waaqa adda biraa waaqessine. Isa bukkeetti waan adda biraa akka na ilaalle barbaada jechuudha waaqayyo. Ani waaqayyo namaa akkasuma maqaa koo dha'uu utuu hin adabin waan hin dhiibneef ati maqaa koo waaqayyo gooftaa keetti akkasumaan hin dha'in jedha. Yeroo baay'ee namoonni yeroo kadhannaa kana hin sodaatu yeroo tokko akkas miti. Isa jechuun miti kuni dhallisanii maqaa waaqayyoo dha'uudha malee maqaa waaqayyoo waamna. Maaliif hin kadhannaa yeroo hundumaayyuu sirriitti waaqatti sinnuun. Afuura keenyarraa kan nutti dhiyaatu waaqayyoo waanta ta'eef isa waamuun gaariidha. Garuu akkasumaan isa waamna. Warra akkas godhan jedhaa itoo hin adabiin hin dhiisu jedhe. Isa durii irraa ammoo maal jedhaa itoo hin jilchin hin dhiisu jedhe. Jilchu jedha. Lakkoofsa 8 irratti guyyaa sanbataa qulqullinatti eeggadhu yaadadhu. Guyyaa sanbataa. Guyyaa 6tti waaqayyoo amma guyyaa 6tti namas dabalatee uumama biyya lafaarraa uume. Waaqayyo waaqaaf lafa erga uumame booddee warra waanta lafarra jiraatus waanta bishaan keessa jiraanne erga uume erga nama uumes maal godhee guyyaa 7ffaatti hin boqote. Guyyaan sanbataa waaqayyoof qulqullaa jechuudha bara kakuu moofaa keessatti. Maaliif waaqayyo guyyaa 6 hojii isaa hojjetee guyyaa 7ffaatti boqote waanta ta'eef guyyaan 7 guyyaa boqonnaati. Boqonnaan kun immoo callisanii isa ta'an miti. Yeroo itti waaqayyo waaqeffamuudha. Waaqayyoof isa isaan godhan jechuudha. Namni hojii hojjechuu danda'a guyyaa amma 6tti. Garuu guyyaa 7ffaa maal godhaa jedhee akka namni dhugee machaa'uuf osoo hin ta'in akka namni waaqayyoon waaqessuuf akka namni waaqayyoon barbaaduuf boqotee
Waaqayyoon akka nu boqochiisuuf. Guyyaan torbaffaa waaqayyoof. Kakuu moofaa keessatti akka kanatu dhagaa. Turumna kakuu haaraa keessatti immoo. Biyya ani waaqayyo gooftaan kee siif kennu keessa bara dheeraa akka jiraattu fedha. Abbaa keef haadha keef ajajamedha. Abbaa ofiif haadha ofiif ajajamuun umurii namaa dheeressachuudha. Umuriin namaa hin dheerata. Warri abbaa isaaniif haadha isaaniif ajajamanii umurii dheeraa qabuudha. Akka sagalee waaqa dubbatutti. Walumaa gala. Inni gaara Siinaatti Museetti kenname abboommiin kurnan kun namni hunduma isaa eeguu hin dandeenye. Garuu Waaqayyo biyya lafaa waan jaallateef akka namni badu waan hin barbaanneef Waaqayyo ilma isaa nu erge. Kan abboommii kurnan raawwate ilma isaati. Ilma isaa Kiristoos Yesuus. Abboommiif seera kana eegee maal jedhee dubbate yeroo dhufe ani jedhe Waaqayyo. Abboommotaa fi raajotaa fi seera balleessuuf hin dhumneedha. Diiguudhaaf hin dhumneedha. Caalamattuu jabeessuudhaaf hin dhufee jedha. Abboommi kakuu moofaa keessatti namoonni gaafa eeguu dadhaban Waaqayyo maal godhe? Kiristoostu abboommi kakuu moofaa keessatti abboommi eegi. Namni tokkollee gaafa eeguu dadhabu Kiristoos duwwaatti eegi. Kan Waaqayyootti tolu akka fedha Waaqayyoo jaalala Waaqayyootti abboommiin kurnan karaa Kiristoos eegama. Warri Kiristoositti amanan irraa warri Kiristoositti amananii dhiifama cubbuu argatu. Ammas abboommiin kurnan kun akkuma Kiristoos dubbatutti iddoo lamatti rama. Tokkommoo furiit amma Waaqayyoon waaqa kee maqaa Waaqayyo akkasumaan hin dhiyeen kan jedhu, Waaqayyo bukkeetti Waaqayyo biraan qabaatiin kan jedhu, sanbatas kabaji kan jedhu, Waaqayyo maaliif dubbate jalqaba ofiisaaf. Waaqayyoon jaallachuu abboommiin jalqaba. Waaqayyoon jaallachuu. Abboommiin lammaffaa immoo hiriyaa kee akka ofii keetiitti yaadadhu. Hiriyaa kee jechuun nama qoma keenya ta'edha. Nama bifa akka bifa Waaqayyoof fakkeenya Waaqayyootti uumame jechuudha. Namachuun dheeraa gabaa waan adda biraa miti. Namachuun. Nama akka maalitti yaadadhaa akka ofii keetiittidha. Inni jalqabaa Waaqayyoon jaallachuu. Inni lammaffaa immoo yeroo saamaraayizdi ta'u hiriyaa kee akka ofii keetiitti jaalladhu isa jedhudha. Akka bifa Waaqayyoof fakkeenya Waaqayyootti nama uumame hundumti isaa inni eenyudha? Hiriyaa keenya malee pilaaneetii adda biraa irraa dhufe miti yookiin uumama biraa miti uumame tokkicha hundumtuu addaamiif waan irraa dhufe jechuudha. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Arras Waaqayyo abboommi isaa akka eegu nurraa abboommi Waaqayyo akka eegu Waaqayyoon barbaada. Laphee keenya irratti kan immoo Waaqayyo duwwaadha. Nuyi amma Kiristoositti amanuudhaan nummoo maayini isa abboommi Waaqayyo eege san Kiristoositti amanuudhaan firdii jalaa baana. Namni yoo abboommi Waaqayyo eeguu dadhabe illee Kiristoositti amanuudhaan dhiifama cubbuu argata. Namni Kiristoos Yesuusitti amanee jennaan garuu Kiristoosiin moosisuu qabna jireenya keenya keessatti. Kan jireenya keenya keessatti moo Kiristoosidha. Namni Kiristoos qabu dhiifama cubbuu qaba. Namni Kiristoosiin amane jechuun indirectly maalinni abboommi Waaqayyo eegeera jechuudha. Maaliif Kiristoos abboommi Waaqayyo waan eegeef
abbommi kurnan waan eegeef wanta namni eeguu hin dandeenye wanta eegeef namni kiristoositti amane hundumtisaa maal eegeera abbommi waaqayyo eegeera. Kanaafi arras waaqayyo waaqa naafaadha. Kanaafi mana qulqullummaa keessatti warra nagadaa turan gabataa isaanii galagachaa ture. Wanta isaanitti gurguratan mana waaqayyo keessatti mana sagadaa keessatti maal godhaa turan nagadaa turan. Isaanii maal godhe qacceedhaan aree baase. Maaliif jedhee? Inaaffaan mana abbaa kooti nan nyaatan. Arras waaqayyo ni inaaf. Arrama waaqayyo sana hojjeta keessa jiraata osoo hin ta'in nu keessa jirachuudha. Arra tokkoon tokkoo keenya mana qulqullummaa waaqayyooti. Manni qulqullummaa waaqayyoo isa ol geenyee iddoo tokkotti qabamu duwwaa miti. Manni qulqullummaa waaqayyoo inni jalqabaaf inni dhumaa maali? Laphee keenya jireenya keessa. Waaqayyoo ituu waaqayyoo lafa himee jiru waaqayyoo maaltu keessa taa'uu barbaade? Nu keessa taa'ee argamuu barbaade. Nama keessa durii mana qulqullummaa isaa dhagaan ijaarame yookiin namoonni ijaarame achi keessa taa'aa ture. Amma garuu ulfinni waaqayyoo jechuu kooti. Amma garuu waaqayyoo nu keessa taa'uu barbaada. Kuni mana qulqullummaa waaqayyooti. Kanaaf biyya lafaa wajjin olii galuu hin dandeenyu. Mana qulqullummaa waaqayyoota hundumti keenya. Kanaafi akka fedha waaqayyoo fi jaalala waaqayyoo taana malee akka fedha biyya lafaaf akka fedha keenyaa hin taanu akka biyya lafaas hin taanu. Maaliif waaqayyo waaqa inaafaadha. Kakuu moofaa keessattis waaqayyo akkuma kafuu waaqa inaafaa ta'e ammas waaqayyo waaqa inaafaadha. Laphee keenya keessatti kan immoo waaqayyo duwwaadha. Yaabboleessaa yaabboleetti laphee keessatti mo'uun kan jiraatu waaqayyo duwwaadha. Arras waan adda biraa akka moo waaqayyoon barbaada. Laphee keenya keessatti jireenya keenya keessatti mo'aan nu waaqessinu waaqayyo. Waan adda biraa akka waaqessine waaqayyo nutti dubbateera. Waaqayyoo fi horii fi ajjamuu hin dandeessanidha. Arras kan waaqessinu waaqayyo duwwaadha. Waan adda biraa akka waaqessinuuf hayyamni yookiin laayisensiin nuun laatama. Waaqayyo duwwaa, Kiristoos duwwaa, maqaa abbaatti, kan ilmaatti, kan hafuura qulqulluu duwwaatti amanuu qabna. Kana biraa malee, kanarraa kan hafe waan adda biraa waaqessuun sagalee waaqayyoo nu mirkaneessa. Maaliifii waaqayyo waaqa naafaadha. Sagalee kana dubbadheen raawwadha. Warra na jibban jedha. Cubbuu abbootaa jedhee amma dhaloota sadii yookiin warra na jibbanidha. Amma dhaloota afuritti kan isaanirraa barbaadudha. Garuu jedha warra na jaallatan warra abboommii koo seeganis jedha kumaatama isaaniif gaarummaa koo kan agarsiisu ani jedha waaqa inaafaadha jedha. Waaqa sana eebbisu obboleettiin keenya itti kooftaa akka lanni guddaan haa ta'u abbi sagalee isaaf waaqayyoo eebbifamu. Seerri bahu kuni baay'ee seenaa gaarii seenaa bal'aa of keessaa qaba. Maaliidha seenaa guddaa qaba jechuudha. Seenaan saba Israa'elii waaqayyoon bahee itti waaqeffateedha. Kanaafi galmeen akkasiidha seerri akkasiidha isaaf kenname jechuudha saba Israa'eliif. Waaqayyoo jechuun waaqa Israa'eliidha jechuudha. Waaqni kan biraan hin jiru jechuudha. Oromoota bukkeetti kan beekame waaqni biraan kan ittiin beekame jiru waaqni tokkichumaa innis waaqa Israa'el jedhama jechuudha. Kanaafi waaqayyoo saba isaatii maal jedhe seera kenneef jechuudha. Kan inni ittiin bahee kan inni ittiin galu kan inni ittiin isa yaadatu hunda itti hime jechuudha. Maaliif seera akkasii saba kanatti dubbata yoo jennee gara dugda duuba saba kanaa yookiin immoo gara jalqaba saba kanaatti deemnee yoo achi deemnee wantoonni seenaan gidduutti isa mudate sabni kun kan inni dabarfate. Karaa Abiraam faasa dubbatame Yisaaq fayyinii Yaaqoob fayyinii kan dubbatamee ture haalli isaanitti dubbatame suni jireenya isaanii giddumatti silaa namni giddumatti waa isa mudata giddumatti saba Israa'eliin waa mudateera biyya Gibsii keessatti garbummaa turre jechuudha.
mootini Yoosefin hin beekne tokko ka'ee garboomsuu jalqabe, xixiqqeessuu jalqabe jechuudha, cunqursuu jalqabe jechuudha. Kanaaf sabni sun maal ta'e jechuudha? Wanta Waaqayyo waaqeffachuu, seenaa Waaqayyo waaqeffachuu wanti jedhu jiru garbummaa duwwaatu sammuusaa irratti, garbummaa duwwaatu gatiitti isaa irratti mo'ee jechuudha. Waanjootu irra ture jechuudha saba kanarra. Kanaaf Waaqayyo saba kanaaf nama tokko kaaseef Musee nama jedhamu sana kaaseef jechuudha. Musee jechuun baay'ee nama gara laafessa. Nama Waaqayyoof naaf. Xinnummaa isaati kaasee mana Faraa'oon keessatti gaafa guddate naaffaa saba sanaa keessaa boba'aa ture. Ituma nyaatu, ituma dhugu, waan isa barbaachisutu argatu inaaffaan saba sanaatti dhagahama ture. Guyyaa tokko iyyuu gadi ba'ee nama ajjeesee beeka jechuudha. Aaree namicha Gibsi ajjeesee roodhe jechuudha. Maaliif ashawaa jala laqee dhoose jechuudha. Maaliif sabi kun garbummaan irra jira, isuma ammoo qabee reebaa jira argeeti. Kan garbummaan reebamaa jiran irra qabee reebaa jedheeti namicha Gibsi ajjeesee maal godhe ashawaa jala dhoose jechuudha. Saba sanaan wanta hin afuuf jechuudha. Eessa jiraate eessa nama ajjeessa mana Faraa'oon keessa jiraateeti warra gartee Faraa'oon warra ta'an yookaan hortee Faraa'oon warra ta'anii warra Gibsii keessaa jechuudha. Nama akkasii ajjeessa jechuudha Museen. Maaliifii wantichi sirrii hin turre jechuudha Museen. Inni ariifate jechuudha wanta akkasii hojjechuutti. Kanaafiyyuu Museenis biyya hin turre ari'atamee deeme galaata'ee biyya biraa keessa dhaqee jiraate sabni kun immoo maal ta'e jechuudha garboonfamee garbummaanittuma fufe jechuudha. Garbummaanittuma dabalame jechuudha. Cunqurfamaa turre irratti ture jechuudha. Irreen abbaa oromaa sunis baay'ee irratti jabaataa ture jechuudha. Kanaaf Waaqayyo gaaf tokko sabi kun maal jedhe gara Waaqayyootti dhiye gara Waaqayyootti bo'e jechuudha. Waaqayyo sisa Abiraamii wajjin hin gale yaadatte jedha dubbii Waaqayyoodha. Iyya saba kanaa yeroo dhagaye. Kanaaf iyyuu Waaqayyo eessa dhaqee Musee bira dhaqeeti Museetti dhaqee dubbate saba kana dhaqee akka inni baasuufiif jechaadha. Museenii lafumarraa ari'amee deemetti. Deebi'ee dhufeetti saba kana maal godhe garbummaa baasuudhaaf dhufe jechuudha. Bilisa baasee jechuudha dhufe. Gadhiin sadeen maal jennaan naaf hojjetanii jedha Waaqayyo jedhetti dubbate jechuudha. Waaqayyo sabni kun akka inni isaaf hojjetu barbaada ture jechuudha. Sabni biyya Misir garuu isaaniif akka hojjetan akka garboomaniif barbaada turan. Waaqayyo immoo sabisa akka inni hojjetu barbaada ture. Har'a maaltu si garboomfachaa jira laata? Waaqayyo akkas hojjettu barbaada. Har'a maaltu si ajajachaa jira Waaqayyo akkas ajajamtu barbaada. Sabni Israa'eel seera bahu jechuun maal keessaa ba'an? Garbummaa keessaa ba'an. Waaqayyolii biyya ormaa biyya sana keessa biyya Gibsii sana keessa biyya Misir keessa jiru sana keessa waaqeffachuu beekuu keessaa ba'an amala hin taane barsiisaniiru. Garboomsa duwwaa miti waaqa Israa'eel isa jedhamu dhiisanii akka isaan waaqa isaanii biyya Misir keessatti argamu akka isaan waaqessan godhaniiru. Si'a tokko tokko ganduma keessa jirutti duuma jirutti waan waaqeffannu qabu. Waaqayyoon masa kanan jaallatu. Waaqinni keenya waaqa maalitti jedha dubbii waaqayyo akka dubbate inaaf haadha jedhe. Kanaaf iddoo jirutti hojiidhaaf dhanne malee waan waaqeffachuu dhanne hin qabnu. Hojii keenya hojjenneeti waaqayyoo keenya laphee keenyatti qabanneeti waaqeffannee waaqayyoo keenya kabajachaa iddoo hojii keenya waaqayyoo waaqeffachaa hojii keenya hojjechuu hin dandeenya. Waaqa garaagaraa nutti funaanuu danda'u tarii. Amala hin barbaachine nutti fiduu danda'u tarii. Akkuma waaqayyo ciiggee ciiggaan bira darbuu qabna jechuudha. Amala hin barbaachifne hojii hin barbaachifne hojii jallaa hammina. Wanta saallaa kan jilaaquu hin qabnu jechuudha. Adda bahuu qabna jechuudha. Nun kan waaqeffannu waaqasaa lafaaf waaqa uume. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos cubbuudhaan liqimfamnee ituu jirruuti achi keetti nu arguu jibbee du'ii gaafa badduu nu baasuudhaa ka'u. Isa dhumaa sabni kun maaliif dhuma jedheeti daddaftiidhaan foon uffateetu nama ta'eetu gara keenyatti barrise jechuudha. Kanaaf waaqni nuyi waaqeffannu waaqa inaaffaadha. Isa kan saba Israa'eel duwwaa haasofne waan dabarfatnu seenaa har'a anaatiif isiniin illee kanuma waaqi keenya inaaffaadha. Kan biraa akka waaqeffannu barbaadu. Amala keenya akka waaqeffannu barbaadu. Wantoota akka waaqeffannu waan naannootti ta'an akka waaqeffannu barbaadu. Egaa naannichi makaa waan jennu nuti jedhe malee waaqayyo hin jenne. Egaa iddichi makaa waan jennu nuti jedhe waaqayyo hin jenne. Takka sagalee waaqayyo keessa maaltu jira caafamee jira waa'ee iddichaa nuun hin jenne. Waa'ee naannichaa nuun hin jenne. Akka sagalee kootitti jiraadha nuun jedhe jechuudha. Seera isaa dubbii isaa sodaa isaa laphee keenya keessa akka qabaannuuf waaqayyo akeekaaf karoora isaati jechuudha. Sababni isaa gatii budhuu hedduu nutti baaseera waaqayyo nutti dadhabe waaqayyo jalqabatti taa'eetu nu tolche harkuma nuyi ittiin cubbuu hojjennu kana ismatu fuudhee nurra kaa'e ijuma nuyi ittiin cubbuu hojjennu sana ismatu fuudhee nurra kaa'e wanta barbaachifne kan ittiin goonu kana
fisikali ke nyeratik kanar gaman kamota ke nyeratik kanar gaman undi sani maka kamu mitire sarratik wanta dalan undim sayo waqayyo akka isattin gaggeessinuutiif jedhee miti jechuudha. Akka isattin qulqulleessinu akkasattin waaqeffan. Anni keenya guutummaan isaa waaqayyo waaqeffachuu qaba jechuudha. Fakkeenya. Waldoota jedhamee namooti mana tokko keessatti walitti qabamuu danda'an. Garuu irra guddaan waaqayyo eessatti waaqeffama? Nama tokko kiristaana tokko keessatti waaqeffama. Fiizikaalii keenyaatiin qaama keenya guutummaan akka isa waaqeffannu barbaada. Kutumaan tiranna keenyaa yoo waaqayyoo waaqeffata. Maaliif jennaan hundumtuu hojii harka isaati. Kan biraan akka kireeffatu, kan biraan akka itti hojjetu barbaadu waaqayyo. Waaqi keenya waaqa maaliti? Waaqa inaafaa. Kanaaf har'a biyyi lafaa seexanii haala dabraadhaan, haala garaagaraadhaan namoota fudhatee waan addaa garaa keessa galfatee ittiin hojjechaa jira. Oomishateera jechuudha. Kanaaf anaatiif si arragaa maal gochuu qabna ree boleessa boleetti. Waaqayyo wanta nuun jedhe gochuu qabna. Waaqni inni kan Israa'eel waaqa inaafaadha jennee waaqni kan koof inni kan keetii illee inaafaadha. Inni bara Israa'eel keessatti inaafaa ture suni har'a illee inaafaa jiran dhaabbanne. Kanaafarraa anaatii fi si keessatti waaqayyo hojii isaa hojjechuu barbaada. Fi isaa mul'achuu barbaada jechuudha. Isaaf akka nuyi hojjennu barbaada jechuudha. Sababa adda garaa uumnee fakkeenyaa fi waan adda garaati sanaadha sanaa jennu kuni waan nuyi dubbanneedha malee waan waaqayyo keessa jiru tokko iyyuu hin jiru. Akka dubbisaatiin akka jiraannu barbaada waaqa. Akka sosodaannu barbaada waaqa. Akka isaa ol filalaannu barbaada waaqa. Isa jalqabaadhaa isa akka waaqeffan. Wanti waaqeffamuu barbaadu hedduutu jira sababa ta'eef jechaadha. Ni waaqeffamaa na waaqessi kan jedhu meeqa tafaan baafatee nu dubbataa oola guyyumatti. Jireenyi na waaqeffadhachuu barbaada. Haalli na waaqeffadhachuu barbaada. Deddeebiin mataansaa innumti mataansaa waaqeffamuu barbaada. Garuu waaqa ta'uudhaa fi nu bukkeetti akka mirga hin qabaanne dubbiin waaqayyoo jala muree nutti dubbata. Wanti waaqa ta'uun irra jiraatu tokkoyyuu kan waaqayyoo irraa hafee kabiraan akka nu keessatti waaqeffamu yookaan jilbeenfannuuf sagannuuf waaqayyoo takkaan barbaadu. Waaqayyoo keenya waaqa hinaafaadha. Saba Israa'eliin waaqayyoo seera kana kan kenneefi maaliif kenneefi? Sabichatu keessa isaa keessa maaltu jiraa? Isa biyya Misiritti waaqessaa ture keessa jira. Waan biraa waaqessee beeka. Warri biyya Misirii waa tolfatanii, warri biyya Misirii waa kaawwatanii, ituutti sagadanii arganii beeku. Achi keessatti guddatan. Yookiin immoo ituu isaan waaqa isaanii sana harkatti baadhatanii gaafa barbaadan immoo lafa kaanitti sagadanii arganii beeku ta'a. Kanaaf waaqayyo maal jedhee jedhamu itti dubbata saba kanatti. Milikkitoota garaa garaa waaqarrattis ta'u lafarrattis bishaan keessattis yoo argitan hin sagadinii hafi jedhe. Isaa fi hin sagadinaa isa waaqeffatinaa. An waaqa keessan anaafaadha jedhe. Kan waaqeffamu qabu anaa fi isin keessattillee guutummaa addunyaa hundarrattillee waaqayyo isa lafaa fi waaqa uume duwwaadha. Lafa isa uumame akka waaqessinu hin barbaadu, bishaan inni uume akka waaqessinu hin barbaadu, nama inni uume akka waaqessinu takka waaqayyo hin barbaadu. Musee illee waaqeffachuu barbaada sabichi. Kanaafuu Musee maal godhee waaqayyo? Akkuma nama kaaniidha akka Museenii namni dhaqee awwaalu hin goone. Ergamaa waaqayyootu akka dubbii waaqa nuti dubbatutti. Ergamaa waaqayyootu Musee akka awwaale dubbata. Gaafatameera. Ergamaan waaqayyoo iyyuu eessatti geessatadhee seexanni gaafateera. Maal jedhee deebiseef waaqni Israa'eel si haayifatu dhee. Eessatti geessita? Maaliif laphee saba Israa'eel keessa kaa'ee sammuu saba Israa'eel keessa kaa'ee akka inni Musee waaqeffatu gochuudhaaf yaada akkasii tooftaan akkasiidha jiraachuu danda'a. Kanaaf sabichi lafa awwaala isaa sassagaduu danda'a deemee deeme jechuudha. Kanaaf waaqayyo iddoo awwaalcha isaa ittiin agarsiifne jechuudha. Hin beekne sabi sun jechuudha. Silaanuu waaqayyo wanta inni itti hojjete silaanuu wanta waaqayyo keessa darbe keessa dinqiidha kun waama gudiidha jedheeti namoonni hordofuun amala isaa sababa ta'eef amala namaa laphee namaa qoree wanta beeku waaqayyo duraan dursetti wanta namni gochuuf jedhu waan beekuu fi waan sana jalaa kaasa. Si'a baay'ee saba akkasii kanaaf waaqayyo seera akkasii kan kennee fi waaqa attamiiti. Waaqa inaafaa waaqa biraa qaba jedhee ol kaawwatee sabichi akka inni waaqa biraaf. Hin saganneef barbaada jechuudha.
haadha kee fi abbaa kee si kabajii jedha. Fakkeenyaaf haadhuma abbaa keenya warraa irraa dhalanne duwwaa miti. Abbaa keenya hanqata kan ta'an, haadha keenya hanqata kan ta'an isaanis akkuma haadha keenyaati jechuudha. Yookiin isaanis akkuma abbaa keenyaati jechuudha. Kabaja kennuufii qabna jechuudha. Namoonni tokko tokko fakkeenyaa fi mucummaa irraa tokko bishaan tokko hin dhalataa hin guddataa jechuudha. Guddatee immoo maal ta'a gara dullumaatti deema jechuudha. Namni hundumtuu gara dhiyaatti deema jechuudha. Gara dullumaatti achi deema jechuudha. Achi gadi deema miti namni achi ol deema. Gara eessaatti deema gara dullumaatti achi deema. Inni dargaggeessi inni mucaa ta'ee gara dargaggeessatti kompileenii gochaa deema. Inni dargaggeessi immoo isa jaarsa ta'e yookiin isa nama guddaa ta'ee isa umriin isa caaluutti kompileenii godha caalu jedhee achi dhaqaa jiran beeku. Karaa deemaa jiran beeku. Kanaafi darbuma darba keessatti namoonni maal akka ta'an maal akka dhufu hin beekan adda baasanii. Kanaafi yeroo hundumaa abbaa keenya haadha keenya warra irraa dhalanne duwwaa itoo hin ta'in naannoo keenyatti kan argaman warra akka abbaa keenya haadha keenya hiriyaa ta'an illee isaaniif illee kabaja kennuu qabna jechuudha. Waaqayyoo wanta nu barbaadu kabaja namaaf kenna sababa ta'eef kabaja akka namaa laannu barbaada jechuudha. Tokkoffaan namni hojii harka waaqayyooti. Waaqayyootu hojjete. Hojii harka isaa akka namni salphisu takkaan barbaadu. Yookiin hojii harka isaa akka namni abaaru hin barbaadu jechuudha. Yookiin hojii inni hojjete irratti namni kun bileenii akka godhu waaqayyoo hin barbaadu. Gaariidha sababa ta'e waaqayyo hundumaan gaarii jedhee uumee waan na ta'eef jechaadha. Kanaafi akka seera kurnan abboommiitti akka seera dubbii waaqayyoo dubbatamaa ture kurnan abboommii kanammoo namni immoo ilmi namaa eegeeraa isa jedhamu irratti yoo dhufne hin dandeenye. Kanaaf Yesuus Kiristoos dhufe foon uffate jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos foon uffachuun iyyuu maa inni seerma cabse jechuudha. Waaquma ta'etu waaqummaa isaa fuudhee maal godhee foon uffateetu nama ta'e. Inni hundumtuu seera cabse anaafis ni hin fayyisuuf jedhee kan hundumaa dadhabe jechuudha. Egaa har'a immoo isicha kurnan abboommii kanaa eeguu akka dadhabne argee eeguudhaaf gara keenya dhufe kana yoo ittiin hirmaannu taane yoo isa hin argannu taane carraa of dabarsineerra jechuudha. Of soba nami amantii abbaa koorraa fudhe jedha. Abbaan isaas ta'u haadha isaas ta'u amantii isa kamii akka isaan fudhatan caaffanni qullaa maal jedha jedhee namni gara caaffata qullaatti deebi'uu qaba. Abbaa fi haadha isaanii kan qabaatan qabaatan rakkoo hin jiru. Homaasha rakkoo hin jiru. Dubbiin waaqayyoo wajjin wal bukkee qabanii ilaaluun garuu barbaachisaadha. Wal bukkee qabanii ilaalu rakkoon qabu. Dubbiin waaqayyoo maal godhu mijana sirriidhaan mijana wanta ta'eef jechaadha. Nama tokkotti jallisee nama tokko immoo gadi buusee hin faradu dubbii waaqayyoo sirriidha. Kanaaf maal jedhi nama waan gaarii godhee yookiin immoo namni karaa sana karaa isa waaqeffachuu irraa yoo ba'e maal akka ta'u dubbata dubbii waaqayyoodha. Hanga dhaloota afuriitti akka adabirra ga'u. Isa gaarii hojjete garuu amma kumaatamaatti gaariin akka isa hordofu dubbata jechuudha. Jaalala waaqayyoo keessa adaballee hangan godhe baay'ee xiqqeessa jechuudha. Isa eebbaa immoo sana gaana maal haatu immoo maal godhe baay'ee guddise jechuudha. Jaalala waaqayyoo namaaf qabu ilmaan namaaf jechaadha. Kanaaf garuu harragaa waaqayyootu nuusaa beennee jirru waanuma barbaanne xiranne isa gaduun keenya. Hojii harka keenya ofumaan tolchinee jechuudha. Ofumaaf mimmiidheessinee jechuudha. Ofumaaf bonyee jechuudha. Achi kaannee gadi jennee ol toljennu baay'ee ulfaataadha. Kun abaarsa cimaadha. Rukutamaadha jechuudha nama akkasiidha fayyaamatti rukutame jechuudha. Sakkasitti waaqayyoon waa eegu sirriidha. Waan namni tokko itti hojjetee soofee solchee akkanatti mimmiidhessee halluu itti diddibe tokko dhugaadha isaaf yoo gajjennee saganne maal nuun jedha sammuun keenya. Sammuun keenya maal jedha? Dubbiin waaqayyoo maal jedhee fakkeenya waayee tokkootiif sagadin jedha. Fakkii waayee tokkoodha. Waanuma tokko milikkita argite tokkoof waa tokko mi sagadi ana duwwaa waaqayyoo waaqa keetii fi sagadi jedhe. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka jedhe yeroo tokko dubartitti ishee Samaariyaa sana tokkos jettee abboonni keenya dubbataniiru gaara sanarratti akka wayii sagada gaara irratti godhamuutiin ishee itti himtu turte. Gaara sana sagaduun hin hafaa jedhee gooftaan Yesuus dubbate. Sababni isaa jedhee itti dubbate hin hafa yeroo inni itti hafuudhaa ammumayyuu dhufeeraa jedhee. Yesuus Kiristoos achi dhaabbataa jira sababa ta'ee fi gara Yerusaalemitti adeemuun lafa Yesuus jiru lafa Yesuus ga'ee waan biraa nama hin barbaachisu. Namni Yesuus hin laphee isaa keessaa qabu namni Yesuus hin argate waan biraa hin barbaadu. Yesuus Kiristoos fuuldura ishee dhaabbatee isheen haasa'aa jira. Isheen garuu maal jechaa jirti? Waa'ee seenaa gaara gubbaa haasofti.
isa boni gocha turan asofti waye Yerusalem ya asofti gara san ratti ron saga duda hafu jira jere titirubate chura amu mayu du feratinge malifi goftan ke Yesus Kristosi gara ilman namati yero du fe nama fakkate waq mata yetmo namata emmo rawotes waqatures rawotes namata e yero du fe maini amala maliti goftan ke Yesus kisu wanto ko irragudda wanto no barsise kesa abbomi abbasati egu isa jalqaba isa tun barsise isa rawaran chuda malgore wan abbansa isa anjere fe ojete abbansa mal isa anjere lata wan salpara mitim akiti du i jannan fedu e wan ulfata to kola ak dilubu ke ilmanna mawladu jannan afe rebame fannisani ismayu nama qulqulota tiyai fannisamitim cubba moda tiyai fannisi warra jallota tiyai fannisi hoy hoy daniti tiyani ti jallonne churam hattonne churam Yesus Kristosin afannifa madu adani barba sana majjesu usaje kumsa kasu sana yu mana ida ke sabasan Yesus Kristosin fannisu vajjesu fitti faradan jechura way masaud isa ila igisa jolle kenjara tawra ni tu abara nama ebe fama abaru nimma warza kenya bachurfi nimma warza nura kasurfi Yesus Kristos want to ko itu impalesin want to do tu abarsa ilman nama ratete undasa of sasabe of rakaeti abara mata eti abarsa nura kaseti simbola beti simbonulati chachabeti chachaburan mampisi reba meti reba muran mampisi kurnana bomida aniti vi isine kun dandenye Yesus Kristos aratu dandare de isma danda abos ma isi etin danda bin nandanda atin dakamin Yesus Kristos ma danda adami fakenya challenge malisa ga isa mudati challenge to kawisa mudan orum satu samudati male jechun itti qorame male ittiti qorame yokin hi inawite chu hawiteti gafa bo fitirubatte achirra kutatte di nyatte ta bamana she villatte jeru biwa kayo male warakateti wanya tu dabeti gandarra ti kadachurra jedetu sawage orke kutate nyade dabetin metim wantanni yadu hedduda kanorka beto kumara is madorka mesanati gafanni ishen bofni sun itasoftuti wanticha sana hawiteti harkasheti mafudatte di nyatte jechu kanavi namni dabe miti duranu kankufi abbommi kan cabse abeti miti dandeti dabeti dandeti dabe of suda dabe of qabu dabe Yesus Kristos garu ndu badande addamisa budena isahara enni garu mal gode du akenya ofisa du e tuhan kasi kana musera kan calo arramo Yesus Kristosin kan qamnu sirri bawu kuni biyya lafaa keessaati Yesus Kristos manuun manu baasu dhufechu Museen saba Israa'eliin biyya Gibsii keessaa misirkee hawaasee miti reegaa gara kakuu haaraattas kottaa jarri dachaati kottaa gara kakuu haaraa dhaqaa iddoo fedharraas yaada keessan sassaba baasa seera kan akkasittan eegaa seera kan akkasittan wanna godha jettee iyyaadiin iyyaaddayin hin dandeessu Yesus Kristos maal godhe biyya lafaa keessaa cubbuu keessaa daba keessaa waan hin barbaachifne keessaa wanta xuraa keessaa si baasuuf na baasuudhaa dhufee jira jechuudha Musee irra kan caalu hundumaa ba'aa keenya sassaabeef irra kaa'e kottaa gara koo jedhe boqonnaan isiniif laadha jedhe jechuudha kanaafi anaatii fi isiniin kan dhorkee ture waaqayyo wajjiniin kan gargar golgaa sana maal godhe gubbaadhaan gaga jalatti dayyaase waaqayyo wajjin walitti nu baase dukkana keessaa nu baase ifatti nu baase jechuudha Yesus Kristos kanaafi dukkana gara namaa keessaa baase ifa gara namaatti kan galchuu danda'u Yesus Kristos duwwaadha isa duwwaa waaqeffanne isa duwwaatti amanne jiraachuutu nurraa barbaachisa arrammoo jechuudha kanaafi bahuu qabna wanta hin barbaachifne keessaa akka saba Israa'el biyya Misir keessaa ba'anii nu hiillee baane Yesus Kristosiin arganne isatti amanuu qabna Yesus Kristos gooftaadha sagalee waaqayyoo ka dubbatutti biyya lafaa jaallachuun diina waaqayyoo nama godha jedha kanaafi arraa biyya lafaa jaallannee Yesus Kristositti amanuu dhabuu keenyaatiin jireenya barbaadaa akka hin dhabneef carraa keenyaa
gafa museen fe saba israaeliin baay'ee saba israaeliin baanu hinkoo jedhaniiti achuma garbummaa keettaf har'a immoo yesus dhufe erga natti amana karaan dhugaan annu jedhe yoo isa dhiifne carraa fu dabarsinee jechuudha saba israaeliin achitti eessatti hafu warra rukutaman keessatti hafu saba israaeliin eessatti hafu warra hangafi irraa du'an keessatti hafu turan jechuudha waaqayyo hangafa rukuteeti kan gadhiisise maaliif waaqayyo kan hojjete nama gargar baasu barbaade waaqeffamu barbaade waan biraan akka waaqeffamu waaqayyo hin barbaadu waaqayyo hin hafa sababateef jechaadha. Akka isaan isaa hojjetan barbaade garboomanii namaaf akka isaan hojjetan hin barbaade sabni isaa akka isaaf hojjetan barbaade gara kamittuu akka isaan sagadan gara isaatti akka isaan sagadan milikkinni isaa yookiin mallattoo isaa achi akka baase mana garbummaa keessaa akka baase maaliin beekaa maaliin beessadhe gaara sana irratti deemaniiti aarsaa anaaf godha anaaf sagadu kanaaniiti akka isaan baase mallattoo isaa beeku jedhee waaqayyo jechuudha. Waaqeffachuu shaakalanii jechuudha. Waaqayyoon waaqeffachuu baranii jechuudha. Eega biyya garbummaa sargee afaanii. Kanaafi aniitiif isinillee har'a biyya lafaa keessaa hojii isaa hundumaa cubbuu keessaa kan ittiin bahuu danda'e jabina keenyaa miti Yesuus Kiristoositti amanuudhaan jechuudha. Ammas anaaf isiniifis bahuun nuuf kennameera Yesuus Kiristoositti amanuudha. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Guyyaa biraan ka'uu lagarratti nagaraan nu tura. Isaa har'a asuma irratti dhaabna. Waaqayyo isin haa eebbisu. Sagalicha waaqayyo nuuf haa eebbisu. Jiraadha. Hunduma keessan eebbisu. Kanumaan xumurraa laayikii gochuu, sheerii gochuun irraanfatina. Ayyaanni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isiniif haa baay'atu. Ameen.